ما شاء الله شاهد رعاك الله كيف شعري صار كده بيطفل 200 بالتفل ما شاء الله. شوفوا كيف الشعر ما شاء الله. روزياتك ايش سوي شعر انا الحين ما شاء الله شاهد رعاك الله كيف شعري صار. روز وجه راس انا يا جماعه الخير. تحس واحد ماسك مع شعر كذا معلق. احس انك معلق كذا. يحسسوني توجعني. احس اني مركب تقويم براسي. خلاص خلاص فكي ثاني. يا جماعه الخير ما اقدر افكه. يا ويل يا ويل. انا اقول اربع دقايق بس واحد دقيقة. Dhugaa waaqayyoo dubbachuudhaaf viidiyoon kun baay'ee na kofalchiisee jechuudha. Jalqaba irratti akka rifeensa keetii kanatti naa qabsiisii jedheen dhattee qabsiistee fi jeerti deebi'ee immoo guyyaa daqiiqaa tokko sa'aati wayyoo daqiiqaa 10 odoon ture gubadhee maaloo jedhee malee inna kan naa hidhi jedhe isa kan immoo u'uu jedhu isa ani kan jedhu maal jechuudha amma kun dhugaa jechuun keessa darbanii jaarsa madaabii yookaan immoo yaani kan nama arabaa akkanatti harkaan qaqqabanii mataa isaa rifeensa isaa tolchu jechuun an akka kootiitti baay'ee ulfaataadha. Anaaf baay'ee ulfaataadha. Warroota kaawwaniif hin beeku garuu anaaf baay'ee ulfaataadha. Isaanitti dhiyaadhee akkanatti dhiira dhiisaatii dubartootatti haala kanaan dhiyaatanii onni jechuun baay'ee kabbaadidha jechuudha. Kuni waan biraa mul'isa. Baay'ee namichi kun viidiyoo hedduu ishee tana wajjin hojjeta. Yeroo baay'ee nan daawwadha. Ginii kun baay'ee nagarrame jechuudha. Viidiyoo nyaata gizee ishiin hojjettu, nyaata ishiin hojjettu hunduma jala deemee waraaba jechuudha. Wanti inni waraabne hin jiru jala deemetu jechuudha. Baay'ee garuu kanadhaa kun immoo adduma natti ta'ee tanan gara keessa fide jechuudha. Egaa nagaaleen dagannee ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan siniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessanii bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa akkuma argitanii jechuudha viidiyoo akkuma jalqaba irratti sinii mul'ise. Viidiyoo qofa yoo viidiyoo ragaa osoo hin galchiin yeroo dubbanne sobaadha warroonni jetta waan jirtaniif jechuudha. Baay'ee mataan kiyya baay'ee na dhukkubeera. Giddumaa nan jalaa hojjedha. Uffata tokkosun baay'ee luka kiyyas na miidhee jira dhaabbiidhaanii. Warroonni akka kiyyaa uffata tokkosun sinan gashee waan guutan wallaalta yoo jiraattan ana jedhame. Baay'ee hojii mana madaamii keessaa meeshaa dhiquu fi uffata tokkosun baay'ee bakka naan gashee hojii kaawwan irra jechuudha. Innaa sumarraan gara viidiyoo sinii fidee yoonan sin dabarse jechuudha kaayii. Aadde Kaddaamishaan aadde obbo abbaa manaa madaamii yookaan immoo namicha madaamii mistirii jedhamu saniif rifeensa akka ofiitti qabsiistee isheen tun Afrikaawidha. Akkuma argitanii kana jechuudha. Haa ta'uti garuu ijoolleen keenya abashaan keenya kana hin godhan jedhu warroonni gurraachi giddeellashiidha. Oomaatti hin fakkaatu jechuudha. Isaan baay'ee dhiira wargan ija hin qabani giddeellashiidha. Ijoolleen keenya bafitsum kana kan hin godha jedhu hin godha waan akkana ni raawwata jedhee kan yaadu hin jiru. Kan sammuu dhabee malee jechuudha. Garuu kun dogongora guddaadha. Sirriitti akka kootiitti dogongora guddaadha. Aguma fedhanis isaan nama gaarii ta'anii, aguma fedhanis isaan nama shaggaa ta'anii dogongora haga kana hunda isaaniitti dhiyaatanii rifeensa isaanii harkaan qabanii hojjechuu fi booda waan biraallee ishiirratti raawwachuuf duubatti hin deebi'u. Ishiin har'a nuti mana ormaa jirra. Mana ormaa jirru kanatti jireenyatu isaanitti numa keessaa wajjin jiraanna malee dhiiga keenyaa miti, zarii keenyaa miti, waa takka nun beekani jechuudha. Kanaafuu isaanirraa fagaachuudha malee isaanii akkanatti isaa wajjin jiraachuuf isaa wajjin keezii uumuu fi haala kanaan itti dhiyaachuun dogongora guddaadha jechuudha. Kanaaf ani dogongora ta'e natti mul'ate. Jarri gurraachi immoo dhiira yoo argani ija hin qabani ni beekna jechuudha. Sirriitti ija hin qabani. Baay'ee jechuudha. Ani gizee tokko isaa wajjin hojjedhee ture. Biiroodhaan yeroo hojjedhu baatii 3 jechuudha. Jara gurraacha kan wajjin kan hojjedhe. Inna gizee nama ijoollee dhiiraa isaanii arganii
gizee nama dhiiraa isaanii arganii akka tokko godhatu jechuudha. Ani garuu warri dhiiraa gizee mana jiran fuula kiyya ol qabadhee ija kiyya ol qabadhee ija guutee isaan laaluu hin danda'u tasumallee. Baay'een salphadhaa, baay'een qaana'a, fuula qaanii, bifa qaaniitu natti mul'ata. Garuu jara gurraacharra qaaniin jedhamu hin jiru jechuudha. Innaa gizuma viidiyoo namicha kana wajjin hojjetu amma ilaalu gizee rifeensa isaa dhooftuuf kana bifti qaanii jedhamu sirma irra hin jiru jechuudha. Ani garuu unkaan rifeensa isaa akkana tarkaan qabu miti. Gizee tokko mucaan naannoo waggaa 10 hinnaa naa dibi jedhee na jala taa'e jechuudha. Dhugaan sinin jedha rifeensa isaa hinnaa dibu harki koo na hollatee na kirkiree agar hinnaa sanitti dibee biraa deemu fi daa'ima waggaa 10 bara agar rifeensa isaatitti hinnaa san dibee biraa deemu harki kiyya na kirkiree na hollate jechuudha. Inna uffata isaaniitu kan harkaan qabnee miicciinu giddii nuti ta'eeti jechuudha. Dirqama baafatanii erga nutti kennanii uffata baafamaadha. Miiccinee kaanee harkaanuu tokkosuun keenya dirqii ta'eeti malee jaalanneeti miti. Garuu haala kanaan itti dhiyaatanii hanga isaan qabanii rifeensa isaanii addaan qoodanii as takkaakkalan kun mana rifeensaa miti. Gaheen mana sanitti galee rifeensa nama dhiiraa ta'ee hojjechuu osoo hin taane hojii mana sanii qulqullina hojjechuu, nyaata hojjechuu, hojii garaagaraa hojjechuudha malee hojii akkanaa kana hojjechuu miti jechuudha. Niif galee viidiyoon isaan hojii viidiyoo nan hojjedha, isaa hojii viidiyoo tokko nan hojjedhallee yoo jedhame viidiyoo akkanaa osoo hin taane hin jira jechuudha. Viidiyoo seera qabeessan yoo wajjin hojjetan gaariidha jechuudha. Maaliif boruu kiyyaanillee banadhee nan hojjedha jettanii isaan qofaaf osoo hin taane ofii keetiifis banattee itti fayyadamuu yoo barbaadde rakkoon qabu. Garuu hagana hundatti dhiyaattee miti jechuudha. Sanis ta'ee jaratti keechisaa gubbaan isaanii adiidha. Keechi isaanii garuu gurraacha. Sirriitti of eeggachuun waan baduuf hin qabu jechuudha. Innaa kan akkanaa tanatu maqaa kaddaamaa, maqaa sarraatinyaa hedduu balleecha. Nuti illee anis isaanuma wajjinan bada jechuudha. Warroonni kaddaama jedhamne sa'aatii kanatti mana isaanii jirru, gola isaanii keessa jirru sababa isaaniitiif balaa isaaniitiif nuti illee isaa wajjin maqaan nu badaa jechuudha. Baay'ee mataan koo baay'ee na dhukkubaa jiraarra. Qoricha mataa meenatti hima. Kiniinii boo saniin alatti jechuudha. Kiniinii boo ofiin barsiisu jedhee duraan illee nan liqimsaa ammoo liqimsuu hin baradhu. Boru gaafan Itoophiyaatti galee gaafan galee bilaashan bada jedheen kiniinii dhiisee odoon kiniinii liqimsinaan natti fura ture. Giddiidhaan uffata tokkosaa jira jechuudha. Dirqiidha boru barumsa waan ta'eefan dirqiidhani jechuudha. Sinin jedha hordoftoota kiyya kana fakkaata daraa keessanii of eeggannoo wantoota akkanaa kana gochuurraa of eeggannoon nama barbaachisaa jechuudha. Jaalalli isaanii, walitti dhufeenyi isaanii achumatti hafu. Isaan badii xiqqishuu gaafa namarratti argan kanarra kana hunda nama wajjin kolfanii, nama wajjin taphatanii, viidiyoo nama wajjin hojjetan badii xiqqishuu namarratti argan rakkoo guddaa namarraan ga'u jechuudha. Har'a odoo madaamiin viidiyoo kana ilaalti bargiti garuu namichi kun madaamumaa qabaan jedha gizee tokko bar akkuma tokko wajjin ta'a jechuudha. Kushiinaa keessa maaloo viidiyoo isaa hordofeetuma gara keessan fidee jechuudha. Akkuma tokko wajjin ta'a nagarrama jechuudha. Baay'ee nagarrama. Boru ani waan biraatiif irraa deebi'as natti fakkaatu jechuudha. Ishiinis akkuma wayii kana wajjin taati rifeensa ishii kana qoqqooddatte akka waaqatti olaalchifte kan namichaattis akka ofiisan gootee jechuudha. Akkuma argitan garuu jarri gurraachi kun giddeellishii dhamaaf giddeellishii taane akkanatti xaaxaa hin qabanii wanti kun narraa bushaa wanti kun akkas isaan bira hin jiru jechuudha. Walaallachuu safuu minaaminni jedhame isaan bira hin jiru. Isaan maalidha garaa isaanii hir'atanii garaa isaanii nyaatanii yoo ta'an kaan oomtoomaatti fakkaatu dhimma isaaniitii miti jechuudha. Garuu ijoolleen keenya immoo daraa keessan dogongora akkana tasumallee hin dogongorinaadha. Dhiirra isaanii akkanatti itti dhiyaachuu miti inde gizee dhiirri bira amma fakkeenyaaf warroota mana kanaatiin alatti dhiirri biraa alaa yoo dhufe dhugaan sinin jedhaanii jarri kiyya naallolu jechuudha yoo na arganii dhiironni biraatu. Asittillee jaraallee yoo wanta isaan na barbaadaniif wanta nyaatanii yoo na barbaadan wanta isaan nyaatan isaan hojjedheef itti kennee biraa deema malee akkanatti itti dhiyaadhee guyyaa takkitti jechuudha. Kuni safuudha jechuudha. Nama tokko jammar shamarri takka nama abbaa manaa ishiin taane tokko wajjin haala kanaan keessattuu nama biyya ishiin taane nama biyya biraa
baay'ee ulfaata. Adaraa keessan irraa fagaadhaa waan akkanaa hordoftoota kiyyaa kuni sirrii miti dogongora guddaadha isiniin jedha. Egaa viidiyoo kiyyaarraaf kanumaan qabadhee dhufee kanoo turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaadha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtee turtii gaarii isiniif haa ta'u. Egaa mana kana laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jenna. Yaadaaf qeeqa qabaattanii saanduqa koomentii jalatti barreessaa. Anis immoo bakka itti dogongoree fi bakka itti balleesse yoo jiraate dhiifama naa godhaa saanduqa koomentiitti naa barreessaa dogongora koo